qubeetan hoggaa baase abbaan keenya darasoota isaati barsiise. Darasoota isaa hoggaa barsiise. Darasoonni inni barsiise kun asii yaa'ee biyya Soomaalii dhaqee Magdashoodhatti darasoota qaraasisuu eegale. Darasoonni lamammaas biyya Aruusiitti irraa yaa'anii Magdashoo dhaqanii Magdashoodhatti qubee abbaa keenyaa kana darasaa isaa kana irraa barreeffatanii qara'an. Deebi'aniiti biyya fiiti deebi'anii biyya fii kana irraa Addis Ababaa bahan. Jarri lamaan Aruusii kun. Wahiis waa dhudhuganiiti farshaananii waa hunda dudubbatanii qaqqabaman. Hoggaa qaqqabamanii qubeen tun itti mul'atte. Qubeetan eessaa fuutan jennaan eessarraa bartan isin eessaa fuutan Magdashoodhatti baranne eenyurraa bartan eenyu baasee jedhan hoggaa jedhanii gaafatanii nuti ifii biran dhayne isa nagarree ishee Bakrii Sabaloo jedhanii gizaata dirree dhawaa isaa baasee jedhaniitu astamaaroonni keenya Magdashoodhan nu qaraasisanii jedhaniin. Achirraayi qubeetanaas fudhatanii Hayila Sillaaseen nama sadii ergee dhufanii dirree dhawaa tana dhufanii abbaa keenya dhiheessan. Qubeetanaas ni yaa'ataniin qubeen tun teetii huma jedhaniin eetiyyaa jedheen. Ati eessarraa baratte nam tokkollee irraan baranne ifumaa fi hassaabii kiyyatti mataa kiyya keessaa baase. Maal hassaabii gootee baafte? Waani Itoophiyaa amma sababa qubee baaseen himu jirra beeki. Waani Itoophiyaa keessa aboo jedhee namni afaan Oromootiin dubbatu miliyoona hangana ta'eef miliyoonni hangi kun amaarannyaan baradha yoo jedhes ingilizannyaan baradha yoo jedhes turjummaanatti waan haajamuuf. Turjummaanaan waa baratuun handafee namaaf hin seenne waan ta'eef goddaatiin barnoota dhufte. Jechuu hassaabii godheetiin baasee jedheen. Sababaan inni qubee baaseef barnoota Oromoodhaa goddaatiin itti dhuftee jechuu kana kanaatu nu ibse jechuudha sababa baaseef. Hoggaa kana gaafitti dhiheessan ammaas. Duuba ati qubeen lama mootummaa tokko keessa hin ta'u jechuu hin dhageenye hin jedhaniin. Maaltu kana jaajeen? Mangistiidha jeen. Mangistiin hin jehu jeen akkana. Ani kaniin dhagee mangistiin waa baru jaalataa jechuudha. Kaniin tolcheef ammoo akka dafee waa baratu jechuudha. Mangistiin akkana hin jehu jeen. Akkana hin jehu jeen mangistiin. Maaliif jeen? Biyya teenya tan amma Ingilizannyaa jira jeen. Faransaayillee ni jira jeen. Arabanyaa jira jeen. Amaarannyaan jira jeen. Oromoonis nama jeetiin baaseef jeen. Amma nam sadii isaanii sadeen waan keessaa tokko gobas noo jedheen. Waan jedheef gaa isaa beeka. Amma hassadee isaati itti dabarima. Amma gaa egaa Itoophiyaadhaaf gartee goddaatiin barnoota dhufte jechuu hassaabii gootee baafte asii deemtee qubeen tun Magdashoo dhaquu maaliif itti dhiiftaa jedheen. Sawaaniin isin gaafadhu na gaafattanii jedheen. Anaatu isin gaafataa jeensan. Ani takkaa Soomaalii saniis hin dhayne Jabuutiillee hin dhayne Itoophiyaa kaniin baaseef barsiise kanarra bareechi deemu an wardiyyaa karaa saniitiin waan gadhiiftaniif isiniif beeka jeen. Qaatu godhe karaa kanaanis. Amma hoggaa karaa cufa dhaban. Amma gaa jaanahoowwii fidaa jee Hayila Sillaasee dhabee. Jaanahoowwii fidaa jee. Si deemsifnaa jedhaniin Addis Ababaa si baafna. Haya fidaa jedheen makiinaa fidan ni seensisan. Akkam jedheen uummataan yoo har'a makiinaan tun na fuute ani takkaa rabbiif hin sujuunne beekaa jee yoo sujuudeefis rabbiin narraan qeeballee jedheen. Makiinaan qad jettee didde talammeessaan fidan ni didde. Taan fidan ni shan hoggaa waliin gayanii dadhabanii. Ni balleeffamti. Didde. Qawma didde. Qawma didde. Mee akiina maayoo deemte karaa laga harree kana karaa mana damiin abdoo kana achi gara galchaa jeen karaa ifi fedhu. Hoggaa achi gara galchan xaad jettee dhayxe. Hoggaa achi dhayxe as gara galchanii lafa kaayan irraa bu'an amma daanyoonni Hayila Sillaaseen erge kun. Amma irraa bu'aniitu ma oruma gartee daanyoota dirree dhawaa kana.
زغال حسينن مالي سين اسين نمني هرر جي هم متان قبدني نما خنما تكابي على دي مي ينه غا سين غاف النص تكان دي من خجي انو هي مو اسيني وانجل بيرو قبا ينه غا سين غاف النص وانجل تكلن قبو خنجو اسيني قبيت نغاف با سن سين غرسي سي هو غا ينس اينو غرسي سي خنجو اسيني امو مل نما خنا نمن خن ما الفا اكناتي نامو سمغا فدا يتني اخيخ تكونو في الله ان كنني نقر ورانا درن خيسني نمات ناموس خيني اغتينا مسغافته ملي خن الله اسم تلمامه تكونو في كنني اسم متان قبدني جنين اكستي خن اورما خن زيغالني تمما اما قبيتنا بريسي امارنيا كتابي ابنيتي امارنيا نس بركتبني اكبي كمغوني فوني جانا هو برغيسني اتي هنگسو قم سري هداتي ساج انين ما هدا مرسي غوني اما كنجين اني اما قبيتنا ايغان باسي امتا ديدمي في لما سدي سان كنجين اني وانجلن دلي ني جين قبي دان باسي وانجلا وانجلان دي سون قبو جين وانجلا اباتو ايغا بري بودا يو خار كان بريسي او خار كان نما داي dala gamale to kube wanjala kube basu wanjala miti wanjala ndei sun kabujen amo odo wambi yabale satate amata didami fila mafitesa de sankana sila duru bi yabale sitejen isin amo wariwan amata didami lama biyatana ture arum arko ififu biyawa kuban kabdenijen ani khana de fandemu mana wakan ififedetin khirei fatta واسي اسني في ياما كم مغا بكا بكتن الرانديمني اكنا جين هاي جاني والتاني هداكم سوريني نقاني اما هوغا هداكم سوريتنا نقان اني منا خنا خلوا غدتيتما دو ايسيني اكاسي غستي خد سغل غدي ارغيف خوتانين اولين اما هوغا ورقان تونتي قطورتي اني هدا توري اكم جين ورمي اكدمو ستركت ورقه ريبورتي بودر دبدبه بودر ارغدوج اني نكدمو سانقراس توكسيبات اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ابو نمان ابارون قنقو حداجين اكسمت ني هون دابني مالس كيسا غوت منخنا وجنين ربين كدجا مال غوتا هايل سيلاس سنسير رافود يچو حداجا سيغلتي دربه akasuma fudame hoguma san jolle yudam jette gande daga antumte jar sinu khufe akasit santu ise hida daf bas yechu sababni inni garte qubetna basin akasi yechu dagarte barnonni oromo da dubatte afi yechu lani bas sila latin dur amata me qajirti sila latin kun amma eguma ihadik sen hana ihadik kun ihagala to mulal odo ihadik kun jiraachu bate anis tanalle awaletu man ila amatta ani male wonarati arkan kotorban dinja nam to ko simbersisu foto tana simullisu nu man ta ani yechu akasitti ga rabbin amma huno wayade isa senis gute fi yechu kube satis kuno dirde base ihadikis fide dadionis kuno rabbin huno maqaifitin akabar reifatan gote ummanu hun hagalato mu anan goro gutitis خاتوسي قوبيتنا را نباسي سي سي فوتوس نباسي سي سي هاغالا تو موجيتچود اكاسيت اواليت متينيا نجيچود دوران سوماليا اكاميتي حالا خامين سوماليا سينو دندي اچيتي مي خن اخر امر برامتا غروفي ركينادرغيتي اسير راوف سنيني سوماليا دكو دندي درغين دي با كامرا گگي سوتر ها مدافنو توميتي فونو بوباسا جيرا واني بروداني بيتامي برودا رغفاتي تو مغازي اسا غارج اتو خجاني ردابي مدافه غوثر رابقنيتي وغانوتي بوباسا ديني اشير مدافه غتو ميماس ابا نانو سنجرتني نو غتو مبرنو يختتو اكازيتي امني وغابا كتن ابا خينيا اني مالتو نافين دوان ديسامي هنديمو اني ينان
nuti sirran deemnu yennee dhumnaanumaaf jecha ka'e abboo jedhani akkasitti sababu ummataatitti maaltu na hafe hindu adee isa haaduu hin deemu jee odoo didu ummannitti boo eega nuti sirran dheeysinu sirran deemnu ni dhumna sababa keeti dhumna hoggaa jedhani ka'e akkasimeetti bu'ee achirra makiinaan soomaaliidhaa fuutee kuchiiftechi akka haala kana deeme soomaaliyaa seene. Ani meetto irraa hin haallolee na deebise waliin qunnamne naaf inni. Nam lamaan iyyaa nu deebi'ii jeetti lolee na deebiseen. Du'asaa raadiyoo Sheeman Rashaad Faadhaati raadiyoodhaan guyyuma inni du'e san guyyaa sabtiidha nu dhageessise. Barruu isaa kana haala kamiin baruu dandeessa? Akkamitti barsiisuu dandeenya mana keessatti? Ani barruu isaa kana inni ligiboo gaafa jiru baasee barruu isaa kana. Haalli san ni dheeraata amma haalli inni itti barreessan yoon si odeessi inni haala ajaa'ibaa tokko ni dheeraata. Ani mudhii qoreessa jaantana kun araddaa komitee araddaa qaallichaa kana. Mudhii qoree bakkuma amma manni kiyya jiru kanaan jira. Inni ligiboodhatti qubeeta na baase. Guyyuu waraqaa luukii fuudheetuma arabanyaanis moggaa takka arabanyaan katabee moggaa takka qubee isaa tanaan katabee naggat erga. Tana wayin beekaata arabanyaa tana biraa qara'eetumaan sanduuqa kaaya. Ta arabanyaa tana biraa qara'eetumaan sanduuqa kaaya. Waraqaan macarrashaa inni na erge kam jetti. Wanni guyyuu qubee ati hin beekne waraqaa si ergenuuf akka onnatee dhufee baruu jechuudhaaf sitti ergaa oolla. Ati akkamitti dhuftee onnattee dhuftee baruu dhabdee naan jee. Waraqaan macarrashaa akkana jetti. Hanganumatti darasicha isaa tokko salliixa naa ergi jedhee zeeta naa ergi jedhee na ergate. Qubee tana haahuu hii gartee abjad hawaas hoqii kaliman safas qarashat hadhaga nyaacaaf jettu tana daftararra katabatee qaba inni. Gaafa san qarshii jaatami bitatana haadha salliinni rakkisa qarshii jaatamatti kenneetumaan bara akkanatti abbaa guddaan kunoo qubee baasee jee ni qabdaa hin jeen qubee isaa ta'e inni barreessa eeniin qaba na kenni siin qaraasise hoggaa inni jee nan qaraasisini akkana afaaniin na qaraasisiin jeen inni buruganama deemuuf deemaa beeke abjad hawaas hoxii kaliman safas qarashat hadhagac nyachap. Hanumaan irraa haffazadhe ilaala. Soomana boruganama guusaan qaba ankannaa ganamummaas. Jimaa bitee guusni ganda biraati. Qarshii jaatamatti kenneetumaan boruganama na qaraasu tayoona afte je'ee xalayaasa waliin maree kiisha hayyadhee abjad hawaas huxii kaliman safas qarashat hadhagad nyachab jechaa kan haffazaadha. Deemee bakkaan bulesan bulee hoggaan dhufe habiirri kiyya kutee ganama. Amma tanuma afaan kiyya keessa jirtu sanaan. Ta xalayaa irra barreeffamte sanirra hire. Abjad hoggaan jee haduraa alifiimi. Katte aanu baami. Taanuma afaan kiyyatti haffazamte tanaan sanirra hire. Amma gaa katabbittiin seenemma. Qalamanarraan hayne fudheetiin muka qoradhee kana isii tanaas hin hayne. Taanuma isaa tana keessa akkana godha hanga torbaan tokkoo fi lama. Akkanuma godha. Taanuma isaa waynarraa hayti. Tanuma isaa tana keessaan akkanuma godha. Odumaan akkana godhu hoggaan qalama dhugaa fudhe kunoo isuma kaa'e jechuu harki tamaaree. Akkasittiin baree amma gaa dubbisiiftuu ittiin arkannee beekimmaas. Dubbifamtuu qofa. Amma dubbisiiftuu tana waraqaa inni gartee hatabee naggat ergisan amma saniin sanduuqa as guure. Akkam jetti. Gara jetti hoggaan laalu ga'a kunoo waatutti fannisaadha. Amma harfiin tun ga'aa fi ra'a afaan keenyatti maal hoggaa jennu ga'aa fi ra'a walii qabna hoggaan jee gara jechuuf deemaa odooma arabanyaa taatee ilaa hadiratti jaa gara jechuuf deemaa mii jeetumaan gara jeeha. Nasbaa isaanii arkadhe si galtee ittiin deema haatsan. Ammammaas alifii fi laamii fi miimii walii aana.
maal hoggaa jennu afaan keenyatti alifi fi laami fi miim wali aansina ilma jechuuf deemaami kibdaa arkadhe maas soknaas arkadhe laami irratti akkasumattiin waraqmatan irraa hiradhe fixee barreesee baree guyyaa ligiboo abbaa keenya bira dhaqe amma haareattiin gaaqubee kaayaaf ijee abbaan keenya kaayu seene anis waraqaan katabuudha seene isatti qubumatanaan hoggaa inni qubee na kaayee naa fixe anis waraqaan itti kenne qubumasaniin hoggaa qaree hay akkami bartee naan jee akkanattiin bareejee hoggaan itti odeyse barje nama kanaatu jee dura bilchaachutti haajama jee hogga takka bilchaate wannummaan isa dhibaan hafnee jee haala sanittiin akkasi bare jechuudha oduma isaa biraawun dhaqini duuba fixe duuba fixe amalli isaa akkam ture sheek bakriin ilmaan isaatii wajjin hariiroo inni qabu akkam ture mana keessatti amalli isaa rabbiin akkuma qaama isaa bareechee mataa isaa bareechee haala isaa bareechetti haalli isaa cufti bareedaadha inni yoonii fi amma siin lole hin aarre jechuun beeyne inni hin aarre beeyne siin lolees yoo aare hin dubbatu cal yoo waan san maqaa dhawe illee usaa je'een lola wani san hin hofkalu duuba hoggaa san yoo joollee dhufees haaluma joollee sanitti joollee san gartee wajjiniin tabsiisee jiraatanni yoo kiristaana dhufees kiristaanni tokko amma takkuma takkaan isin hirma ta joollee san irraa takkaan isin hima yoo islaama dhufees haaluma islaamaatitti akka naamusa ilma namaatitti wajjiniin deeman cufa rabbiinni kennee fi nullee akkasuma barsiise jechuudha. Amma kiristaanni tokko hoggaanii fi keessummaatti dhufe korbeessa ati mayu nuti qallee wayii nyaataa jedhan hin nyaadhu jedhan haya gaa ati qalli nuti ni nyaannaa jedhan akkasi isa qalchiisee korbeessa keenyuma wajji nyaanna jechuudha. Kiristaanaan jedhu. Islaaman jedhu cufa abboo huma ja'anii cuftiin huma jaalataa cufa waliin qabaa jechuudha. Ijoolleen si himammaas mucaan tokko xaahaa umaree jennaan ijoollee amma gaa uumaa isaa biittii tun cuftiin beekti abbaan keenya hogga magaalaa bu'ee amma darzana meeqaa meeqa biteeti waan ijoolleen feetu kana shukkara ijoolleen feetuu fi kana fe'atee deema. Hoggaa inni asii dhaddacha roobaa kana ga'ee ta duraatti baati. Eegachi raabsee ganda dhaqa. Karameellaafi kana biteefi gaaf tokko mucaan tokko xaahaa umaree jenna kun ammallee ni jira hortuu kana saabbaa guddaa jeen barte qashaadha ati dhiyoota na sidhamne hoggaa deemtu sanniin deema jettee wahin himtee hijeen aboo waa isiniin himne yakkaan qabaniin balleeyse anfirraa hobbaasa jeen hangaan isiniin himin. Balleessaan firraa obbaase jee lukkuu afur qalee midhaan tumaa jee biddeena baasaa jee dinnicha antimaantimiin sallii xaawaa cufa godhee qorii lama biddeena godhee ijoolleetti yaamee kunoo yakka kiyya firraa obbaase jedhani jechuudha. Ijoolleetti xiqqasho haala kanaatti ijoollee wajjin jiraata jechuudha. Kiristaanaa wajjiis haala saniitti jiraatu rabbiin akkuma uumaa isaa tolchee mataa isaa tolchetti haala isaatis tolche jechuudha. Gaafa sargoon dhufte san kiristaana nama soddomii fi jahatiitu bobaasaa jala bahirraa dhoorkee jechuudha. Inni dura dhaabbate shari'aan islaamaatiis hin eehamtu ibii tuqu isin warri ibiddaa walitti dhufe ibiddaa wal feeddee gaa hanga feetanii si galte shi'ibiin waan balleessan qabu. Isin ibiddaa wal feedde gaa malee shi'ibii tuquu hin dandeessan jeeti kan anniin gala jees waraanatti godheetu kun jaartii boggaalaa takka fa'aahu baroo daggalchi anniin gala ka je'us ilaa biyyatti hoggaa sargoon san biraachi yaate waraana ummata keenyaa kan qaalii isaa godhu kanatti godheeti keessa dabarsee niin gala ka je'us galcha shi'ibii tuquun akka alamaatittis qaanyi ja'an. Akka shari'aa islaamaatiittis haraami jedhan nama soddomii bobaasaa jala bahee jechuudha soddomii jahatu bobaasaa jala bahee jechuudha gaafa saniis. Waliigala ilmaan meeqa dhalee sheek Bakrii Sabaloo? Ilmaan 25 dhalee 11 dhiira 14 dhalaadha. Warra meeqarraa?
warra shan mojaa wanni dhadhaleef tuni tataka dhalteef tata lama dhalteef akkana. Mee Sheikh Bakri Sapalo nama seenaa guddaa qabu, isinis seenaa isaa akka gaarii nutti ibsitanii jirtanii. Gara mootummaa naannoo Oromiyaatiin wal qunnamtiin isaan isin qunnamuudhaaf yookaas qunnamuudhaaf godhan ni jira. Anagaa. Aanaa goroo guutuutiitu gaa isaanumaatu dura dammaqee waraqaan ergee shaabbaadhaan dhahee nayaamee tosii walalootanaa fi seenaa isaa tana baasii jedhanii akkasitti achi olitti saleedaa qubee isaa tanallee irra barreessanii isaaniitu nayaamee mul'ise jechuudha. Amma boordiidhaan maxxanfamee jira jechuudha barruun isaa kun. Barreen isaa maxxanfamee jira. Xalayaa irratti gaama dura barruun hin maxxanfamne. Bahuuf deema malee. Tole gara Oromiyaadhaa galuuf deemaa waan jaamu takkaan dhagee kun hangam takka dhugaa. Anigaa ummanni aabboo naan ja'a fedhin naan kiyyuma malee oon fedhees asumatti na jabeeffadhaan ja'ani malee. Namni bakka sana gali bakka sana gali jee ajaja na kennuun jiru fedhin naan kiyyuma jechuudha. Asin na jabeessaa yoon jees anuma jabeessan. Fedhin naan hiyyaan achittiin gala yoon jees gaanumaan gala malee. Namni arma gali achi gali naan jechuu danda'u na kabajanii hoo hin tuqanii. Jaalalarraa jechuudha. Jaalalatiyya gaa akka biraa qaban jechuu. Jaalalatiyya ni qaban. Anillee ni jaaladha isaanillee ni jaalatan. Barruutan hoo. Ani ilaal namni seenaa abbaa hiyyaasan lafaa fuudhe waa cufarra na jabaabar. Humaa takkallees naan godhin. Yaaduma isaa inni sossoose san ka sossoose annaaf ga yaadha jechuudha. Barruusaa kana hoo ijoollee barsiisuudhaaf waan takka takka kan darsoota barsiisu jirta jaallatti gama keetiin. Wanoo takka faangaa Jaabir faadhaan mana gartanii. Wanoo ammallee ittiin jira ammaatu qaraasuma ittiin jira. Ani marka alifa qara'uus anumaa qaraasisa. Ka herregaan qara'ajeewus waanuma abbaan dhufateen hin qaraasisa. Barruu harka Sheikh Bakri Sapalootiin barreeffame san agarsiisime. Kana kunoo. Kun amma ka harka isaatiin barreeffame. Harka isaatiin barreeffame ma hunda. Igabaa laal baayilu. Baayilu. Andazii igabaa. Indiwu. Laata yommuu hattan badaa isin moogu. Yetaayyadhu. Fuudhuuf jira koi. Amma kun akkana. Gosa takkaa gargar foohu Oromoo Islaamaa Oromoo Kiristaanaa jee. Maata habboo ilmi gaallaan dhalte gargaarsa sidaamaa kamar imaan isa doohu. Adda baasee odoo waliin cabsu baate inni qoftiin ilma gaallaan dhalte moohu. Foonuma fi mummuratee wajji nyaata agarta huunoo tokkichummaan adda doohu. Maa gabbartee bultayaa booni sodaattee warra waan keessi agabsee fitti toohu. Soomaalii fi namni aboo je'u tokkoosii kakadhee namni fedhee addan foohu. Laali odoo tokko gooytaan godhu baatee wal fakkeessee walitti maal hayyaboohu. Wal dammaysii wal barbaadii dhoysi sirrii goo hadhiisii namni diinaan lolun goohu. Hin sossootu sani duutee namni lubbuu qabu yaaboo kan curuuf gootu sossoohu. Mee tokko nuti ide. Kanan jaa. Tonis akkana jetti. Giddi'iin bilisnisiin saramu hin gartuu gafarsinuun fe'amu. Oromoo harrafu taatu malee
magani ummanne waan fe'amu si malee ormi biraa dammaqe kammalyoon diidam guntaa godhamu dasitaa jaan dasii didanii kan dasii jeekka waan qalamu